Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ordoftu tasigimo media ashama arkafune fayya keessanii jirtu injajjabaatu ilmaan oromoo addunyaa irra jirtan baga gammadanii yeroo ammaa kana keessa gaa kunoo Muhammad Faaxoeni waadaa jedhame sana guutte jechuudhaani gammachuu Jawaar Muhammad bayeef jechuudhaani alhamdulillahi rabbil alamin cida ajaa'iba jammarteetti kanaaf warreeni gaaduraan waadaas walii galtanii jirtan usaati amma kana keessatti jabaadhaa utuu yeroon hin dhumin jechuudhaani takka turraan qilleensa gala qilleensatu hin galin immoo walitti galuun baay'ee barbaachisaadha saatiin ammaa kun saatii qorraatii saatii ilmi namaa walitti dheebotee jiru kana keessa jabaatanii walitti dammaramtanii tokkorraa gara lama lamarraa gara sadii sadiirraa gara afurirraa gara shanii akka taatanu abdii ni qabna fakkeenya fudhadhaagaa gammachuun keenya guyyaa kana keessatti alhamdulillahi rabbil alamin waan baay'ee agarreera waan baay'ee itti boonne irratti intanaataan irra alhamdulillahi kan kana oliis rabbi nu haa gammachiisu bakka jirtanutti fataa zanaa jedhaan kunoo gaa itti fufeera jechuudhaan tadassatu akka kanatti jirra kunoo maaltu isinitti dhaga'ama Allah Balakkeessa tokkoon walitti nu fidee gooftaa waaqaaf lafa dhugaan lakkoo dhalee cabee sirne moofaa yoo dagaa taate malee yoo gufuu taate malee eenyu bakka taphaa yoo dagaa taate malee yoo gufuu taate malee eenyu bakka taphaa dula bobbaadina meeqarraafne galata waboo fi qeerroon as geenye darbata rasasaa warri ta'ee darbee osoo jiraataniif garaan nu aare inni kalee yaa'ee imimmaan keessanii qeerroo lafeen jabde kichuutti muranii dhiiga boochisanii reeffa ilma ishii irra teessisanii dhiiga isaaniitu firaa of daraare ililchi yaarme hin boohini dhiiga isaaniitu firaa of daraare ililchi yaarme hin boohini Oromoo sabni koo dhiiraa dhalaanii harka fuunee shamaa walii galaanii dargaggoof shamarran hawwaman guddoon baganuu jiraatan jiruunu waan guddoon baganuu jiraatan jiruunu waan guddoon Ankanin rabbadu fuula keessan dura nama jiru miti nama du'ees miti gidduu tanaan jira isaan kalee kufan bariin kufne nurra jaallan sanii yoomu jiraataan oggayyu urjiin barabara jaallan sanii yoomu jiraataan oggayyu urjiin barabara dula bobbaadina meeqarraafne galata waboo fi qeerroon as geenye hirbaata rasaasaa warri ta'ee darbee osoo jiraataniif garaan nu aare Oromoo sabni koo dhiiraa dhalaanii harka fuunee shamaa walii galaanii dargaggoo shamarran hawwaman guddoon baganuu jiraatan jiruunu waan guddoon Oromoo sabni koo dhiiraa dhalaanii harka fuunee shamaa walii galaanii dargaggoo shamarran hawwaman guddoon baganuu jiraatan jiruunu waan guddoon baganuu jiraatan jiruunu waan guddoon baganuu jiraatan jiruunu waan guddoon
video lawan Jurkani. Uang lewatkan mobile beri lalu bising. Oke. Alhamdulillah Rabbil Alamin gammanni irraa gammadaa jechuudha. Kanatti aansee gaddas gaddinira gadda guyyaa gaafa haceendu sana akkasanatti gaddine jechuudha. Gammachuun gosa kanaa hin dhufanne yaanne simbeennu tasabne simbeennu alhamdulillah Rabbil Alamin rabbiin immoo takka ol kaasaa takka gadi kaasa jechuudhaani isa du'etti bade jechuudha. Inni du'e kunoo deebi'uu hin dandeenye. Aceeniif Jawwaar guyyaa tokko jechuudhaan aceen kan inni wareegame guyyaa gaafa Jawwaar hidhamute jechuudha. Jawwaar illee gahuna waggaa tokkoof ji'a baatee torba keessatti alhamdulillah Rabbil Alamin rabbiin nagaa nu baase jechuudha. Gammachuu isa agarre kunoo ija kan keenyaanis alhamdulillah Rabbil Alamin agarre gammanne jechuudhaani. Garuu immoo kana duubas immoo maaltu jira jennees immoo of yaadachuun barbaachisaadhaani. Maashaallah umurii isaas rabbiin nuuf dheeressu warreenis immoo waadaa walii galtanii walitti gixxum jettanis immoo rabbiin jaalalli kan kissan dammaaf aannan isiniif haa ta'uni jechatuun harkaa bada jechuudha. Wallaahi ani baay'een gammadee jiraani. Alhamdulillah Rabbil Alamin baay'ee itti gammanneerraani. Waadaa dhagaa warree waadaa nyaatanis immoo of eeggadhaa ishii. Yeroo dhuma kana keessatti immoo tuulaa qilleensi galee jennaan booddee akkan gaabbine faaxatis akkan boonne maammadotis akkan boonne nyeeni. Kunoo wallila waadaa waliif galee jechuudha. Walitti galee kunoo wal nyaachuu jammareeraani. Isinis utuu nyaatamin utuu namni biraa isin hin nyaatin jechuudhaani. Namuma duraan jalqaba waadaa galtan sanatti dhaqaati gixxim jedha. Kanarraa akkasiin fakkeenya fudhattan dhufanii waan kana isiniif fide. Maa inni gammachuu ilmi namaa gammadu tokko waliin qooddachuun baay'ee barbaachisaadha. Ani akka kiyyatti maaliin godhe beektuuni namni inni kaan oolaa qalateeti kan inni gammadu awwaanuma godhu dhabee bakka handaanqoo wayii biteeni isiinuma bakka dheedhiisi jechuudhaani. Gaayaa waan itti xabbasu juun qabu difti. Isiinuma itti xabbasee nyaachuuf anamma bakka intinaa godhee jira. Gunoo immoo gammachuu kanas immoo argeeni immoo gammachuu kana immoo isiniif akka falayideen kana qabadhee isinii dhufeeni eemi laayik godhaati sheer godhaati addunyaa waliin ga'anii jechuudhaani. Namoota kana gammachuu jaraa waliin qooddannu ishee galatooma ulfaadhaa ammas itti bohaaraa. Ol fuudha.
Bravo. Ani chapara. Lamanu to korga to kon to korga to. Oh, akela ka bata. Yari mo. walitti deebine egaa ammas egaa gammachuun kan keenya guyyaa har'aa kunoo kana fakkaata namni yeroo gammadu addatti hin gammadu jechuudhaan inni ergasii bilbilaa wal maraachee walitti bu'ee halkaniif guyyaa irriba dhabee jechuudhaan yeroo isaa gubaa ture kunoo amma gammachuu obboleessa isaa Jawaar Mahammad hidhamtoonni siyaasaa yeroo ba'anus immoo wal argatanii immoo kunoo akkasiis immoo walitti gammadaa jiru. Gammachuu gosa meeqas yeroo walitti dhufu alhamdulillah akka inni itti namatti tolu argaa jirtu waan inni fakkaatu mee ilaalaa. Ilmi namaa akka kanatti gammada jechuudha. Gaddas immoo yeroo gadda waliin qoddata. Gammachuu isaas waliin gammada jechuudhaan. Gammachuun kun immoo akkuma har'a gammannes immoo nama immoo gammadee itti rabbi wallaalu utuu hin ta'in nama itti gammadee rabbii ofiillee shukrii galfatu rabbiin hunduma keenya iyyuu haa godhuuni. Gammachuu kana boodas immoo maaltu akka dhufu hin beeknu. Gammachuun kun kan Oromoon tokko ta'eeni sabaaf gandaan osoo waliin qoodin hundinuu tokko ta'ee ilaalcha tokkoon wal ilaalee beekaa ofii jabeeffateeni wallaalaa ofii kan guddisu hunduma keenya iyyuu rabbii haa godhuuni. Jireenya nu amma jiraannu silas biyya lafaa kanarratti amma xiqqoodha amma xiqqoof jireenya daqiiqaaf sekeendii jenneeti kan nu wal jibbinu jechuudhaan yeroo jaalalli jiru ilaala tokko ta'ama jechuudha. Yeroo jibbi jiru immoo jechuudhaan obboleessi obboleessa jibbaa haati ilmoo jibbitii abbaan ilmoo jibbaanii kana keessaa maaltu argama jaalalli immoo waan inni fidu argaa jechuudha. Gamtaa fidaanii walitti dhufeenya fidaa uummanni illee jechuudhaan utuun uffatin utuun dibatin utuun dhiqatin akka inni babbareedu ilaala kana maaltu akkas godhaani jaalala jechuudha. Jaalalli jiraannaa wanti hundinuu inuma jira jibbi jiraannaan immoo kamiyyuu uffattu sirraan tolu haasoftu sirraan tolu taphattu sirraan tolu jechuudha. Yaa ilmaan keenya ilmaan Oromoo hunduma keessan addunyaarra jirtanu gammachuu kana immoo bakka kana dhufnee arguu keenyaaf baay'ee an gammachuu addaan natti dhaga'amee jira. Maalirratti wanna kanatti yaanneetti nasamne sarpiraayizii godhamne jechuudhaan abiyyillee haa galatoomuuni warreen namni tokko ni jirtuuni maa inni bakka tigilii keenyaan qabsoodhaan bahe warri jettanu intasaasatina haqa rabbiitiin dhugaa balleessuun hin qabamuuni hojii isaa jibbaa malee namummaa namaa hin jibbinaa jireenya keessatti waan rabbi nu godhu hin beeknu addunyaa kanarraa. Kanaaf abiyyes agalatoomu jarri lacheen immoo nama tokko ta'anii waliin illee hojii kanallee nama hojjetan rabbi ataayisisu biyyattii keenyallee biyya guddatte taatee jarri lacheen waliif galanii nummoo jala jara yaane jechuudhaan biyya keenya biyya guddatte biyya badhaatu biyya loliisaan beekamte amma kana biyya badhaadhina biyya itti gammannee garadummaa ashkarummaa biyya namaa keessaa biyya keenyatti gallee hojjennu rabbi nu haa godhu maatii guutuudhaan biyya keenya biyya nagaa biyya bilisummaa biyya gammachuu biyya qananii rabbi nu haa godhuuni waan yaaddan argadhaa waan sabdan waan hundumaa jechuudhaan gammachuun keenya immoo gammachuu hanga jireenya keenya rabbi nuuf haa godhu nama wal jaallatu rabbi nu haa godhu yeroo gaarii nuuf qabaadhaa fataa zanaanoo jedhaan egaa kunoo kana fakkaata viidiyoon keenya guyyaa har'aa nuuf galatoomaa jenna Sigmoo Miidiyaa.